Maaliif barbaachise qoy? Maaliif taphattaan? Maaliif isiidhaan taphatta? Isilleen uumamuma akka keetii kan rabbiin uumerraa hii takka bar. Maaliif taphachuun barbaachiseen? Waan taphatanii miti. Uumaan rabbii waan taphatanii miti obboleessa kiyya obboleettiti. Salaamu alaikum. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya hunda keessanuu bakkuma jirtanitti salaamanni keenya isin bira nuuf haa ga'u isiniin jechaa inshaallahu ta'ala pirogiraamni keenya ka'arraan tanaa maali hiikni jaalalaa walii gallee maali hiikni jaalalaa ja'a pirogiraamni keenya ka'arraan tanaa namootan hedduun jaalala akkamitti beekan waan ja'uun keessa gad bu'ee isiniif adda babaasuudhaaf deema daawwattoota kiyya jaallatamoo fi kabajamoo ulfaatoona daawwachaa jiru hundi keessanuu bakka irraa na daawwachaa jirtanitti salaam isiniin jennee jirra salaam irra deddeebinee isiniin jennee jirra salaamtaa teenya nu jalaa deebisuu hin dagatinaa daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Duba daawwattootaa fi hordoftoota keenya osooniif hin gartee waa'ee jaalalaa keessachi seenee laga jaalalaa gad isin hin buufne duratti. Hay jaalaltii laga qabdi lagallee laga bareedaa bishaan qulqulluu irraa waraabbatanii dhugan qabdi. Osooniifin laga jaalalaa bareedaa san gad isin buufne duratti waan takkataniin irraa dubbadhu malee bira kutuu hin barbaanneetu jira. Aliyyi ni yaadattan aliyyi gurbaa gartee intaloo cafaqaa gartee akkasitti maaltu dhiirsa bira si geesse jechaa akkasitti cafaqu ka warra walloo san. Deebisaa inni Facebook irratti ummataaf laateetu jira. Meegaa deebisaa san waliin khallaallu tahaa isinilleen na wajji ilaalaa waan inni asirra jedhu kana deebisaadhaan ummataaf kannaa je'eetitti waa dubbatee ture. Mee kara deebisaa isaa na waliin deema. Maaliif na wajji dhaggeeffadhaa qaceellotti. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وارن فيسبوك شير قد أكوال براسنجي سنين فيديو خنا قرونا من دانا كاجيچو مالي في ركوت همير نمني وان تامن دما بيكو كبا واي انتلو فيديو قد ديفا سنين دبتو ديما واهي انتلو فيديو قد ديفا سنين دبتو داف ديما شت اوف انا وجه وانسان يبو شير قدا ور توك توك رتس اخبار شيدا خنا شير قدو جيرتنا كم غيزه شير قدو جيرتن سان شير قدا ول برانغا نمن بلسن ربي توك جاولته تو اتيامنا سنين بودمو اكمتي ديمي كون دلاغامي ون كون اكمتي كنتا هو دنده علمنا ما كون ركو متاو في انيو تو كون مكبا متا سمو كان كي انيو تو كركو مكبا أكمل تكون نتهامي سنة سنو بچي سودي ما يجو معلفي أكني نو بچي سودي مو أكاتا إتي أكسن تهامي أكا جتشو نما أكا دينغتا تهامي جتشو دي منفكاتا أكاتا ونسن إتي تهامي باي زوي وان خانا ولومان دقيفة جر ولي قال لي إسنلين أكا غرتي يادا خيسان نوف خيسان بربان نوبوليين أوفا wanni kun waan dhimma mataa kiyyarraa ka'e tokko ta'eef wanni kun immoo waan gadiimatu jadiida ta'ee ka'e malee wanni kun waan gadiima intala tana ergan ishii talaaqee ji'aa fi meeqa jechuu amma baatan ishii hiike viidiyoon kun immoo kan ol ba'ee namni naan jeen illee shabakarran jiru dhiyengatta ani immoo wallaahi انت لا تنقد نديبني والله وقسم بالله يجا ورب الكعبة انت لا تنقد نديبني قرو نمان الترقي نم بيكا نيادد كان الترقي انت لون توني بعد نشي تلاقي نما نرد في الدين نما نرد سيف تيجو جولي نما سدي موفر نرد في الدين عرب سيف ده يرون عرب سيف سمالين جين انت لا شو ماشي تكل اغافن ارغون تلا شو ماشي تنرغي جان تلا asam muiti da karten erge malan jen talamma namna arab sibtu kanan agarte gafa nikah sirra qabu gafa badde nama fete bira diimte dufte video gafa situ musik adden qabati harakata hingudin naddo dirti duruma hiikte ammo waan ittisal fatu tok
akkaan jawwaala kiyya keessa qabu beektati gartee nan arrabsin ati dhiiraa miti ati maalii angaruu dhiirummaa kiyya inni na beeku na beeka atis ammoo hoggaan No dhiiraa miti maaliif jennaan dhiirtii dhiira maqaatii fi dhiiriitu jira. Dhiirtii haadharraa dhalatte dhalaa waraabaadhaa nadhoo yookaanuu shamara waraabaadhaa tumaa banee luka kee hin jettuun tana dhiirummaa abadan osoo gartee ta'ubachaa ol ta'uu dhiirummaa ta'e sirraan fudhannu abbaa diliite rabbi si araaramus hin jenna malee dhiira jechuun nama gartee bakka shamarraniif qabu waliigallee dhiira jechuun waan hedduun beekamti. Dhiira jechuun nama akka saaka ija qabu miila lama qabu waraabee gadhiisuu miti. Oofana wajji bara ammanni wanni inni deemuuf hanga hin dhiifneef deema bara guutumatti oofana wajji. Biqiltuu na biyya tokko na bira deemtollee ona wallaalte maan jeeni. Intaloon sun viidiyoo nan jawwaala keessaa qabu sun dhugaatti ta'uu dinnaan fuudhee shamarratti argacha viidiyoo san. Viidiyoo kanaan jawwaala keessaa qaba kan ishii tumee gartee itti dhalaa akka ishiitti jawwaala kiyya kee jiru. Ammoo of eeggannoo godhii gartee akka nan arrabsine marra taanii araballee natti bilbishiifte araballee nan arrabsiifte jecha. Eessani? Waan san ta'eefu ani viidiyoo tana warabbal kaaba jecha ilmi islaamaa olumaa inni namana jecha gartee namni inni waan rabbiin beennellee yoo manuu dhabe olumaan hoggaa namni kakatee numa amana jecha. Nan kakajii namni dhugaan rabbitti amanu numa amana. Sa namni gartee maqaa rabbiitiin Ammanni nama rabbitti amanuu je. Aboo rabbii kee sodaadhu jechuu turteen ni yaadattanii. Aboo rabbii kee sodaadhu ulamaa inni amana namni rabbitti amanu ni amana hoggaan wallahi je'ee je. Rabbiin isiin gaafa san siin kadhachaa turte rabbii kame. Kaarraati immoo gartee namni rabbitti amana ni beekeetu kunu rabbii kame. Maa rabbiin taphattan sa maa rabbiin taphattan Oromoo maa rabbiin taphattan. Dhugaa keessanii obboleeyyan hoggaa jettu Oromoo hunda walitti hin qabinnaan jettan yaa walitti hin qabu dhiifama warri akkasnaan jettan komantii teessan dubbiseetiin jira. Garuu ammoo dubbii nama ajaa'ibsiiftu obboleeyyan waan nama dinqisiisaati. Walii galaa jirra. Oofaamee mallee na wajji. kaaba rabbiitiin kakateeme. Dhageessanii. Ammoo isin warreen feesbuukaa warreen ammallee biyya isaanii warreen gosan kurkuru warreen ammallee gocha ishii kanaaf isin quuqee agartee miidhamtanii aartan kun dhiifamaa isinin jechuudhaan dhiifamaa isin baafatu barbaada jechuudha. Aartiidhaan namni tokko waan fedhee dalaguu danda'a yeroo aare namni waan fedhee dalaga jechuudha. Dhageessanii namni yeroo aare waan fedhee dalaguu danda'a. Lubbuu namaa ajjeesuu danda'a waan fedhe tokko. Dhalaan amma agartee guyyurraa feesbuuk warra dhalaan qullaanuma baati. Wanni dhufeen dabarre hin jiru. Eesse garuu dhiifama dhibbaan dhibbatti warreen wasan kurkuru warreen namayyoo isheelleen hundinuu dhiifamaan isiniin jaa garuu intalootana wanni ishiin irratti akkanatti tumamte kuni gaafa duraadhaa gaafan ishii fuudhu akkumaan ishii fuudhen duuti fularratti natti dhufte sababa ishiitiin ilma dhiiratiin fularratti wal ajjeefne jecha namni dhufeetti sababa ishiitiin fularratti nama wal ajjeefne seenaa qabdu sababa ishiitiin namni inni biyya isaanii warra biyya keenya beeka waan ishiidhaan darbe egaa feesbuuk guutuu silaa waan beeksisuuf hin qabu akka sababa ishiitiin qawwee natti dhukkaates beekanii garuu haa ta'u malee waan hin dabarre hin jiru. Harreen duute koonno sodaattu jetti makamaa Oromooti akka nama sanii jechaan baadan du'eetiin jira namni qawween baada nama dhukkaate akka nama du'eeti. Anammaas balleessan kiyya viidiyoo kana waraabeen tal'alaa takka namumarratti erguudha malee wallaahi gochaan taltuun na daladde waa takka balleessan qabu. Eese nikaa kiyyaa wajjin gaafa xaayif kana baddee asii kaatee isa deemtee jiizaan buutecha jiizaan xaafirra jiizaan deemuun meeqa riyaala 2000 asii gaafata. Dhiira bira odoo nikaa dhiira ofirraa qabdu odoo niitiin dhiira taatee jirtu. Haya jiizaan sanaa deemtu gara galiiyyeen itti bilbilee kadhannee kadhachiifne. Dhiira bira teessetti aboo agartee dhiira akka tanteetiin na balleesse hoo agartee dhiira taate agartee dhiira kan teetiin na saluu jira anaan jette jechuudha. Maalish tumaan dhiise kanaas uumaa tokko naaf hin dhagahamne.
achi ka'eeti gurbaan inni sun inni jiisan ofirra geggeesse isaa otama of jiisan erga fuudhe jidda baase dhaggeeffadhu neeti namaati kan akkana olii gadi oofan kun ishiinis ammoo intalti halaaltiidhaan agartee intalti halaal namaa neetii namaa taate jirtu takka akka kanatti hin deemtu takka na dhiisme jettiin maan dhiisa jidda san yeroo baate mallee jiddarraa ina sarakabamte jecha akka warra gurgurametti mushaara sagatiif waliin deemuutti jirtu kanarratti ina sarakabamte birrii mushaara gatiif waliin deemtu kana dalasiifnes kaffashiifannaa ofuma ajaa'azaa waammatanii ofuma ammoo birrii dalasiisanii irraa kaffalatan birricha dalasiisanii irraa kaffalatan tole waan jennetti dhiise maaliif wanna waan jiniif nama shikkatti gatiif walii ofuutti jiru kana nama tokko hin beeku achi geesse hin dhagaa malee oggaa achi geesse ilma amaaratti kana sarakkamamte afaan amaaraan tan mugurte hin beeku marra amaara kana sarakkabate afaan amaara walitti wallaallee amaaraan afaan walitti wallaallee garabii walitti haasonnaa waan goon wal wallaallee macarrashaa waan hin godhugaa wallaaleen arabaan bira dalagutti kaa'e jechuu mootummaa qabsiisuudhaaf agartee oggaan arabaan bira jirutti kaa'e arabni itti bilbileetuma amma gartee ishii deebisuu fi amma sin qabsiisuu keessa martadama jetteen ummanni amaara sun akkasitti cinqameen talaatana ammas ilma ormata ofirraa sarakkabe dhaggeeffadhu ilma ormaa yeroo sarakkaban ilmi ormaa sun harargeedha amma kiyyaa san harargeen hin beektan jecha abdoo janiini warra jidda jiru wana achitti sarakkaban amma laali amma gamukatti nama ishii gadiif oli oofut duru rabbii tokkicha malee nama kana waa takka hin beeku wallaahi laazim hin beeku achi geesse garuu akbaara suudii keessa zeeni eenyuun numa dhaga garuu hin beekan geesse ammallee oggaa abdoo sanitti sarakkaban amma eeshimaanan kadhadhee garagalii jeen yeroon garagalii jeeni aboo dhiira akka ta'eetii biraan jira dhiirati dubbadhu naan jette ani dhalaatiin dubbatini amba kana fuutuun qabdu ayyeegaa gurbaa sanii kennin jeen abdoon sunii warruma feesbuuk qabu warruma amma dhaqu jechuu itti kenne aboonu maallaqa itti qabnaa garteen taloo nama natta sarakkabatee dhiiran natta sarakkabatee intala maallaqa itti qabnaa jedhe talteen maallaqa itti qaban tuni niiti manamaa olii gadi oofanii maallaqa itti qaban dhaggeeffadhu haya maallaqa itti qabdanii maallaqa keessan gaa dalasiifne isinii kenninaati gartee niitii namaadhaan nikaa wajjin zinaan dalasiisinaadhaan niitii namaa deebisaan jeen yoommoo niitii tana hin deebifnu jettan rakkoon tuni akka isin irra geessu beeka dhibbatti beekuu qabdani yeroon akkas jeen gurbaanni dawwalee gurbayyoo ishii balleesse akkatti ishii gadiif oli gaggeessutti jiru kanatti dawwale gurbayyoo eenyu balleesse adamee uume balleesse ayyee adameen sunis amma namu feesbuuk irratti na dhaga'uttumaan dawwale jechuu aboo hin jihi jagnummaa keessanillee yoo qabaatu dadhabne du'an dadhabnu akka niitii namaa fuutetti amma deebiftamu akkam akkasumaan jeen jechuu isaanis duraanuun taloon sharmuxaa gootetiin taloon ufimna barbaadde malee waan ani barbaade miti shimanna balleessi jee ofumaaf kara feete deemte malee agartee ani waan kana agartee ofii kiyyaan balleessine jechaa fuudhe jecha gurbaan hayaa sidaan taluma kanatu gartee olii gadi deemuu dhimma qabaa ayyee rakkoon qabu jeetumaan duuba amman deebiftamu akkam mushaaruma erga durmaa seeqaa eese mushaaruma san akkasitti mushaara sanitti ergee mushaara sanirra kaa'ee fide yeroon fidu yoon bakka dhattee bakka eessa deemte yoo ilmoo namaa garaa qabaatte himi yeroon juun edee zaaychuu fidde namni tokko dhalaa yeroo ulee garte bichaa dhugaa himti akkanatti amanan dhalaan yeroo ulee garte qofa dhugaa himtitti amana siigalee
irra guddaa namaati beeka akkanatti amanu rabbi aadaa tan ammoo kan nurraa jijjiiru du'aa nuu godha oo faayyee. Viidiyoo immoo ofiin sodaachisuuf yoo ishiin ammallee lammata gaafa sibna biraa deemte nan bada jette viidiyoo akkaasi qarrase biyyattan agarta. Siin saalfachiisan ammayyoo kan keetii irratti arga jechaan qarate sammuun namaa tuni adda adda mataan namaa kun balleessee yaadu. Hammati beektu ani hin beeku hamma ani beeku tokko hin beeku. Eeze waan san ta'eef buleewwan kiyya warreen feesbuukaa warreen tokko dhiifama isiniin jenna dhibbatti sagalee isinitti dhiyaate mungkin isin eejeemu ta'a. Ayya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karneen narra aartan hundinuu garuu dhibbatti dhiifama isiniin juuttan jira dhiifama. Egaa daawwattootaa fi hordoftoota akkuma sagalee isaa dhageeffattan kana gurbaan gartee balleessee badiin tiyyaa anaatu gartee badii fudhataa je'eeti jira. Dhuga badii akka balleessite ati qofaa miti dachiif samii addunyaa guutuun ragaa sirra baha. Garuu ammoo badiilee akkanaa namootan biraatis akkatti hin deebine gartee kabajaa fi jaalalaan isin gaafanna. Yaa dhiira Oromoo dhalaan tuffatina. Yaa dhiira Oromoo dhalaa hin gabroonfatina. Amma laanniin sodaachisaan je'eetii waraabbadhee je. Maaliif barbaachisee sodaachisuuni? Maali sababni barbaachiseef? Sababni isin sodaachisuun barbaachiseef maaliiwuu hin barbaachisu? Yoo sin jaalanne sin jaalattu si jala haa deemtu kabiraa heerumtu bakka adiisi firii dam kanniif haa jaalala isii bakka feetetti baafattu. Garuu ammoo ni keetii miti. Yoo isin si jala karaa biraa kan lallaaltu ta'e gadhiisi. Isin khashlabbeedha jechuun osoo jaarsa qabdu yoo tan biraa kabiraa jala kan deddeemtu taate waliigalaa jirra. Ammoo waan akkanarra dalaguun haxaa guddaadha. Egaa hagana jenne gaa daawwattoota. Gaafa gartee Aliyyii fi isillee wal fuudhan jaalalumaan wal fuudhanii beeku. Mee jaalala tana maal akka isiin taate waliin laalla. Jaalala jechuun akkumaan dura dursoo isiniin jee uumaa rabbiin uumerraa takka makhluuqa rabbiiti. Rabbiin quraana keessatti dubbatee itti hoggaa waa'ee jaalalaa dubbatu zuyyina linnaasi ilma namaatti ni bareeffamtee jaa. Hubbu shahwaati feffeetee lubbuudha. Namni waan tana jaalala beeka tun ammoo jaalalaa miti beeka. Ta namni keenya jaalala beeku ta rabbiin quraana keessa dubbachuu deemu tana san jaalalaa miti. Zuyyina ni babbareeffamte linnaasi ilma namaa kanaaf. Hubbu shahwaati feffeetee lubbuudha. Hubbu shahwaati feffeeteen gartee lubbuu ofii jaalachuun tun ilma namaa kana biratti ni bareeffamte. Dura dursoo irratti maal jee minan nisaa'i shamarreerra. Dura dursoo shamarreedha si feffeesise jechuun hoggaa lafaa ol kaatee nama guutuu taate. Nama guutuu hoggaa jennu adalaata hoggaa baaftee boodii taatee jajjabaattee maal taate booda maal si feeyisa takka si feeyise jechuudha. من النساء إيجسي والبنين والقناطير المقنطرة نمني هجا إلمان أرجته هوري اللي فدا بيخ من الذهب والفضة أوفيجا والخيل المسومة هوريسا قسمتي مخيناسني جالات حب شهوات جتشون جالة جتشون أمو مال جتشون جالة جتشون سيفايمو ومن آياته وان تقتشما الله تسيك أجل إراهي أن خلق لكم إسني خناف من أنفسكم لبمتي سنرى أزواجا كندي لتسكنوا إليها كندي تنوني أومي في رب أكت سكينة أركتني في جيتشو سكينة أماتي في قلبي ده فكين يف نمني جارتي هنك ابن سكينة تكما هنك أسي دولت تنان ترويه جان تنا دولت تنان لبويه جان تنا دولت كستيه جان صنبايه خليه غرايه ميلايه متايه يه سيغله هندا هون جان جچو سكينه قباچو دبوسا سنين بيت گلگل كن وچيسه لنا تليفون في الرخاي اكنك يا بيا والله السيادة تنجرا اتفينا قبدا مهرنا قبدا برفي ما في نجي خناه صا ميقت في تنيبر صا ميق مال في تو سبر باچيسه انت لتا كيو سيتاته لالته يو سي تولته بق اسين فودا غيا فودا سنقبتني تو مدي ممله ولشكم كشم ها هنگ کرتے والله برن سين فدا
anilleen siin fadha bar atilleen marree bar akkana akkana osoo niin fadha juutiti qaama saalaa isaanirraa bishaan bubu'a. Osoo isaan akkasii waliin haasawanii. Sakiinaa dhabuurraa jechuu. Litaskunuu ilayhaa jechuun dura dursoo irratti akka sakiinaa itti arkattan boo jaartiilee teessan tarabbiin qindii isinii godhe kan. Sakiinaa booda jaalaltii dhuftii beek. لتسكنوا إليها الله أكبر وجعل بينكم مودة هنا أصل مودة ما معنى المودة جاللة مد جاللات مودة فكين يف حب الرجل مودة جتشون ربين مقامالتين إفيامي ودودين إفيامي ربين هقا إفيامو ودود جيتي إفيامي تنافو نما حلالي ولد فجدو jaalala ozoon tahin burqa jaalalli irraa burqusaniitu isaan biratti argama. Waja'ala baynakum mawaddaa qofaa miti. Waja'ala baynakum mawaddatan wa rahma. Allahu akbar rahmata. Yoo ati gabbaate barasi yoo gabbaatee gartee dhabamte. Allah jaarsi kiyya isa dhabame jettee onneen isii dhaadhaa jetti. Way bareedaan kiyya isa kute Allah an cape yaa ummata na dhaqqaba. Waan hedduu takka jetti jechuudha. مما سلا دلان انجرا نجي شي ياسيني بر رحمه الله ربي رحمته قولوا في جنة قرتي خيستي ساق أنا نيسو شي ياسين رر نمن بين انجرو شي ياسين رر جتشون شيخ أبا خياتي أكسمتي أنا في الليون إسادك أبو باد الشيخ خيا كاسي تايسا هدون جالت لأغيفتشون تري مي أمان تنجي سلا ربي نمك خينيا خنا نوف أمو باتيجي harree takka faa fuutee mee yoo ala kana gabbaate yaa boo harreeti yoo harree gurraatti takka gartanii jettee barbaaddaa jeebar lalawa min ayaati jechuun akka naa qabisiin jaa ha ta hoggaa gartee ati mana ol seente nyaata sii qopheessitee sii tottolfattee diddibattee urgoytee sii dhuftii jeebar sii galee addii ulaan irraa cufi jetteeni haa akkasitti raahaa wajjin gootaa jee waja'ala baynakum mawaddatan wa rahma jechuun isin lamaan jidduutti jaalalaa fi rahmata godhe jechuun ta hoggaa ati gabbaate si yaaddoytu ta hoggaa ati rakkatte si wajji rakkattu maaltu si dhukkube jettee sirra teessee mataa si qaqqabattu si galee rabbii saniif galata galchii jaaduba shee yaasiin rahimahullah rabbi rahmataa godhuu fi jaalala jechuun fakkeenyaaf namootan garii mee fakkeenya gabaabaa tokko isin yaa'imu namni takka yoo nama takka jaalate amala dhalaan takka yoo dhiira takka jaalatte dhiira kana itti himachuu ni sodaatti. Garuu ammoo dhiira tana akkaataa isin itti himattuutu jira. Akkaataa isin itti himattu istaayila isin itti himattuutu jira. Istaayila cinaa deddeemuuti khalaas. Walii galee hoggaa si garte hofaltee dachii ilaaltee si galee kana dachii faa lallaaloo naman jaalanne maaltu isa laaloo hoggaa isa kana garte wayii garaa kana keessaa gabbuqaa'u. Sagale isaa faa hoggaa dhageessu wahumaa karaa garaa kana gaffiiga onnee tanarraa kee hawuu jeechi gaffiiga walii galee dhiirrilleen akkasuma beeki hoggaa takka jaalate sodaadaatillee ta'u ittuma himatanni isin itti himachuu hin dandeessu wanni san fedhuudha jaalala jechuun fuudha booda dhuftii beeki wanni san yoo hubbi taate mawaddaa guddoon burqaan jaalalaa fuudha booda dhufa fuudha booda jaalala garta jechuu walii galee abbaa laal حبي في مودة والأبني بيخي زين للناس حب الشهوات حب جتشون جاللا أكا قرتي إيقا نمني والفوق إي ربي مودة ورحمة جئي سنيمتي ولي قال جرة تان حبخا قرتي بو ميشون تنوغا ديمتشا تلتي إيجا غي سبب بردي فنيان قبدي هقا سيكتو خاروق أبدي جتي خنا جالتشون ولي قال جرة حب ما تنو قرتي يرو خراب بديس سنيت أجر دلالين نمتي ما چوندن ديسو أما فكين ياف دلالين غري ديرة تكا جالتي وصو سين التني منه ديرتي سنتبرا وقا جالتي بودا إسين أسيد افتي دارا بوفتي يجو أسيد افتي غنا لولا الدنيا خافتي أنا أصون جالدو أصون إسافتو ترى درا مالي فتني متين أصو أما إسافدو تو زون تين
gaafa duraa maaliif itti himatin obboleessa siin jaaladha. Okay. Gaafa duraa maaliif itti himatin siin jaaladha obboleessa. Na fuutaa maan jeeni bar waa sirraa wanni citu hin jiru yoo sin fuudhe dhiirti dhalaan na fuutaa itteeni dhiisuu hin dandeessu beekee amala dhiirarraa isin yaa'imu shamarran. Na fuutaa numa jiimme hangas malaa waumaas keessaa gaccita rim. Na fuutaa jennaan inni hoog duruu gartee siree lulattu yaadate. Na fuutaa jechumaa fi siree lulattu yaadachumaa fi haaya jechuu haaya walii galee. Tanaaf itti himachuu hin sodaatinaa jechuu fedheeti dhiirti xiqqashoo garaan jabaatu kadhalaatti. Dhalaan bar ana dura jaani inni nana jeeqa akkamittiin an dura siin jaaladha akkamittiin an dura siin jaaladha jaan na tuffataa bar. Dhiiraan siin jaaladhan jeeniin tabiraa sirra lallataa waliin jaalla hoggaa wal gorsan. Osii itti himadhu adeeroo. Walii galaa jirra. Osii itti himadhu wanni si rakka hin jiru. Ammallee irra deebi'ee wanni nin si himu ilma dhiiraa. Dhalaa takka hoggaa isiin siistama jaalalaatiin si gagarsiiste sirraa gaafadhu jiruu ta'e keessa budaa taatee ijaan sitti hafti. Obboleettii tiyya isii siistamaa nimiif takkaatis bar intalaan jaaladhu takka biratti hin deemaa faajiin gizee san sitti himachuu danda'u malte walii gallee. Maqaa rabbiitiin dhalaa hin seenin maqaa rabbiitiin dhiira hin seenin walii gallee akkamitti dhiira garii jira bal. Halew assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu jaan. Akkami ukhtiyyee nagaya akhi bar mudhiintu waa jiruun hin jirtu jilbi kunis waa jiruun hin jiru maal taate dalagaa oolte lakki dhiyoo tana bakka haajaa takkaan qabaafin leeyliin duraan gartee torba salaatu 20 takkatti deebisee bari. Haajaa guddoo takkaan qabaamee du'aayii takkaan ittiin jira maali jirte ennaan wanni jabduu fi cimtuun si caala ni jirti sittiin du'aayii godhachu jira dhiisi haa kiyyee waan akkanaa nurraa dhiisi haa jettiin sii galee. Akhii ukhaa ikhee kanaa wal seenan jechuudha. Tanaafuu leeyilii atilleen haatee salaatu qabdaa. Subillee anaas si haasaa leeyilillee anaas si haasaa mu'mina tahuu qabna. Sii galee dhiira kana dhalaa seentu jira Abu Istaal sheekhaan dhufee gartee. Isiinis warra kana dhalaan dhiira seentu jira jechuudha. Hoggaa ammoo wal fuudhan isaan lachuu gartee osoo harrisaniititi meeshaan manaa funyaaniin afaaniin lixxi jechuudha. Harkisanii hafuuraan osoo jaanii subii salaatuu dhiisititi. Warroowwan akkana maqaa rabbiitiin daldaluu jira obboleeyya waan akkanaa kana dhiisaa karaa adii kootaa walitti hin kijibinaa wali kijibuun gaarii miti jaalalti waan taphataniini miti jaalalti waan guddoodha. Jaalala jechuun tan gartee dhiira guddaa mataa gaccabsisiistuu kan qacalee fi qaccee mataa gaccabsisiistuu kan maraachitus jaalala jaalalti jechuun nama maraachuu dandeessu jechuudha. Tanaaf jaalalaan hin taphatinaa qophiin teenya taarraan tanaa daawwattootaa fi hordoftoota kiyya asumarratti nu gabaabbatti viidiyoo tana laayik gootee chaayinaala keenyaaf maatii ta'uu hin dagatini hamma kunoo laal bakkaan ol qabu tana agartaa as bakka sabiskiraayib san YouTube jala dhaqi subscribe channel godhuun dagatini hamma qophii biraatti walitti deebinutti saahiba kiyya qaalii fi saahibboottan kiyya qaqqaalii daawwattoota kiyya kabajamoo warra daawwachaa jiru assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh nagayatti naa tura.